Kaka Yesus Henjiru dawa mera barbadame Kaka wakame Kapanane Kolobisa Garuma ganda magyadu Chupama kitanahu Gararisa Kaka wakame Henjiru Kaka Yesus Injuru daba mera barbadame Kawakame Kaka Yesus Injuru daba mera barbadame Dulu kan bekame Memandang kau pegane Ada risau Rumah kan nama biaru Supaya bikin
dadhabaan hinkatu ol qaba itti keeti gaafachaa rakkoo namaa qaqqabee fayyisaa madaalamaa itti keeti gaafachaa rakkoo namaa tuttukeeti fayyisaa madaalamaa mammeeqa keessa tarsee asiin nu baasee galataan irraa qaba kan eegee nu hiifannee amma gargaarsa mammeeqa keessa tarsee asiin nu baasee galataan irraa qaba kan eegee nu hiifannee amma gargaarsa Danjiru kakasa danjiru mararaan akkasa karako namamu akka waaqame akka Yesuusime danjiru nabame nabarbaadame akka waaqame akka Yesuusime injiru nabame nabarbaadame duwwaa kan beekame hamadhaan kan fagaanne araarrisaa garummaa kan namaaf yaadu namaaf kan namu gargaarsaa isiini warra isin dura jiran baay'ee kanaaf kenne waaqa an seenaa dhibiin qabu ammallee ammaachillee seenaa dhibiin qabu seenaan xiyya guddaa waaqa guddaa waaqa jiraatu ijoollee sana eega waaqi naa kenne akkuma isin maatii keessan guddifattanu waaquma dura isaan gatee lakkise malee bacaallee waan irraa angorsalleeni maa jedhe isaa waaqa gorsee qabu kanaa gorsee kanaa guddisee waaqa samarii waaqa jiraataa harka keessaa kana waaqa jabeenyaa kadhate waaqa eega galateeffateen duuba waan dubbatu gaggabaachuu dubbata tokko beeta kiristaanii naa eebbisanii beeta kiristaanii kanatti isii guddisee intala tanaa Mekkasaawii tolchee ka isii jabeessee isii guddisee beeta kiristaanii kana faayyirii nu waluma qabateeti beeta kiristaanii naa eebbisanii kun immoo bara baay'ee dadhabnee bara baay'ee manuma kana keessa turre agalgaa'ota baay'ee waliin dadhabaa turre waliin waaqa addaan nu baase agalgaa'ota baay'ee ka waliin rakkanne ka waliin beelonne ka waliin dheebonne dhuguma adoo isaan waliin jirru waaqa addaan na baase waaqa samii eebbisuu fedha waan dhibii dubbachuun barbaadu waa intala tana nami nama yoo saade nami garoon dhaqu intala tana anaaf isinillee waaqa kenne bakka isii ammaa in tajaajilti waaqi kennansa isii faa bacheessu callaa naa jedha waan dhibiin jedhu waaqa ta'utti waaqa maqaa isaa eebbifamu ani waan tokkollee dubbachuun barbaadu waan kan jenne guyyaa dubbadhu waan ta'eef hin dubbadha yennaa dubbadhu inni guyyaa addaa kun isa tokkoffaa jalqabaati allee kakuu gaafa intalummaatiyyaa kamana isaa keessa jiraadde kakuu guyyaa jalqabaa jechuun gaafa dhugaa ka abbaa waliin jette duddubiin hin qara eegasa waliin beekiin hin qara ka waaqa wal beeke kakuu waaqni na kakate dubbata gaafa ijoollummaatiyyaa yennaa sani duddaaf daawwaa qonni jedhamu jiru dureetiiftu tokko gaafa sana daa'ima hoggaa horii ta'uu danda'a Eliyaasi alakee kadue isa waliin sellaayii keessa jiraatan naasanii namni na guddise isaa egaa abbaan gara maatii kiyyaa dhufanii waan intala tana gara sellaayii si yaameera isirraa uumaa kadhan hojii waaqaa hojjetteellee egaa waaqaa dubbate egaan sun akkana jetti garbittii waaqaa taateseen faayisaatti na guddise garbittii tiyya yoo ana dhageette yoo jecha kiyyaa dhageette yoo na dhageette nama kakuu si godha Sancalla yumoti nama kapuutti gadaamessa keessa dhalata.
Sancallayyuu mati manni keeti karaa gubbaatti abidii keessa ergaa ta'e waan naan gaafa xiqqayyoo jechuun gaafa sanii ergaa waaqayyo naan argitu adamullee nanne dadhabullee nanne batamamullee nanne karaan goomullee nanne waaqni naan argite waaqa jedhe san addaallee isa dhagee mana waaqa keessa bulee wakti kakuu waaqaa jalqabaa addanu akkanatti lafatti akka hanyetti addaadha kakuu waaqaa jalqabaa gaafa gara mana waaqa amantee dhuftu waan isin jedhu raagicha teessa sebaakii teessa mana kiyya teessa jedhu akkansi jijjiira yoo waan isin jedhee jiraate yoo ati gabongoftee biraa deemte bade waaqni kakuu kakate hin jedhu kakuu fi kan waaqni jabaata waan ta'eef waaqni kakuu tiyya kannaa jabaata alla dadhabee hifadhee beera hiyyuu akkoo ko'uu adii fakkanaa injifadhee waaqa biraan hin deemne borulleen deemu yoo hammaattee lubbuun lafa kana fuute malee waaqa biraan hin deemu. Waan nama tokko jecha tokko masakkaree ta'uu fedha hin tursu Isaayyaasa Yesuusii bara sana dhiqaa inni akka malee nama faarfatu yennaa inni gara dargaggeessaa fe'aanu walakkaa namaa teessoon jaalan fayyaa ta'e akkas gatiitti yoo dhufu akka inni dheeraatu illee beektan tokko tarkaanfatee lammeessoo dhufee madarakii baatu gaafa san ibiddi akkuma afaan isaa keessaa qitee lafa bu'a ani immoo faaruu hacha faaruu qabu dirqa haqaa faaruu qabu faaruu fe'uusii qabu hin jaaladha nanti dhufuu akkana jedhee waaqa yoo itti dheeraatu faarsuullee dhabe fe'uusii kana yoo akkana jedhee mureekate waan jechuullee dhabe abbaa manaa raagatteeruma faarsaatteeru gadaamessa kiyya keessa akka bahuun faarsaa jedhee waaqa kakuu galeera waaqni immoo eega heeruma waggaa tokko hidhattanii ture waaqa waliin mufadhee jennaani abbaa taksii jedhanii bakkeessaa waa kenne dhalama boodduuf kana raagichi sebaakii zemmaaqii gadaamessa keessa jira kaduraa dhalatu maqaa isaa Eliyaas jedhee abbaa taksii namni hin beekne jiru maqaa baase eega san waqti kana kale raagoleellee badhaa ammallee waan isaaf hintii kanallee isin kana callaa moti raagitti alee geedduutti gadaamessa keessa akka bahe maatii kana keessa jira jedhee waaqni kakate sallee qaqqaba maqaa waaqaa eebbifamu. Hundaani addee kana teekkalee haasaa kaffaltalee hayaamtanii yaamichaan turtanillee guyyaa addaa jecha kana kadhageettalee ageeggawooti deemaatooti deemaarooti. Asa hunda waliin jirti kanaaf waaqayyo tajaajila isii bara isii haa eebbisu kan nuti jenne hamma nuti afaan hin jennu kan nuti isii kenninu caala waan ta'eef sun itti fufa nuti immoo akka beeta kiristaanii roobooti kaawwalee dalaatitti asitti kana birrii 10,000 hin bitanne wanni kenna keessa faayidaa sifatimeetii kennaa keessa warra baasa keessa nama tokko waan ta'eef faayidaa kenna keessa jira birrii 10,000 asitti kana kaffallee jirraa fi fudhannee irra nuti